Yaamame dura Islaama keeysa Abdallah ibnu Jahash kana je'an duuba. الصحابي الذي نسوق عنه الحديث sahaabtichi ammaan tana oduusaa oofuu eegalle kun sahaabtichi amma haasawa isaa oofnu kun har'aan tana وثيق الصلة برسول الله صلى الله عليه وسلم nama tokko ka isaa fi Nabi Muhammad jidduu hariiroon jabduun jirtu nama akkasiiti duuba. Hanqa jarreen dhiyoo haasoynurrallee وواحد من أصحاب الأوليات في الإسلام ammas tokko warra amantii tanaaf dura tahe, amantii islaamaa tanaaf warra jal'aaba tahe irraa kan lakkaawamu sani duuba. Abdullah ibn Jahashi kana هو ابن عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم ilma adaadaa nabii keenyaati. ذلك لأن أمه أميمة بنت عبد المطلب كانت عمة النبي صلى الله عليه وسلم adaadaa nabii keenyaat turte haati isaa. وهو ammaas inni kana biraan صهر رسول الله صلى الله عليه وسلم soddaa nabii keenyaat. ذلك لأن أخته زينب بنت جحش obboleettiin isaa زينب بنت جحش تجأن كانت زوجة النبي صلى الله عليه وسلم warra nabii keenyaat turte ja. Akkaan hariiroon isaati fi nabii waliin jabduudha. وإحدى أمهات المؤمنين وهو أول من عقد له لواء في الإسلام dura nama baandiraa itti kennanii duula islaama keeysatti dura nama bismilla je'ee manaa gabbaheeti. وهو بعد ذلك أول من دعي أمير المؤمنين dura nama أمير المؤمنين jedhamee maqaan kun irratti dubbatameet osuma nabiin keenya jiru صلى الله عليه وسلم أول duuba. إنه عبد الله بن جحش الأسدي عبد الله بن جحش jedhaniini duuba namtichi kun. أسلم عبد الله بن جحش عبد الله بن جحش kun islaamawe قبل أن يدخل النبي صلى الله عليه وسلم osoo nabiin keenya hin seeniniin durat دار الأرقم mana Arqam ka Makka biraa san ka nabiin daawaa irraa godhaa ture Qureeshii dhokatee gaafa dura osoo nabiin ganda san hin seenin dura warra islaamawe duuba. Maanaan hogguma dura nabiin keenya صلى الله عليه وسلم yaamina eegale. فكان من السابقين إلى الإسلام warra islaamummaa tana dura isi dabree lafaa fuudherraa jedhan duuba. Duuba waa'ee cinqii islaamni jalqaba duraa islaamummaa irra cinqaman Bilaalii fi Ammaarii fi warreen kana yoggaa laalle maqaan isaa hedduu keessatti waan dubbatamu. Kuni jara sanii wajji garaagarummaa qaba. Jarri sun jara lammiin isaa biyya Arabaa keessa hin jirre duuba. Kun immoo nama jabaadha. Nama namni yoo inni islaamii yoo isin irraa kana jedhanii akkanuma dhiisan malee nama namni waa godhuu danda'u lammiin isaa nama dhiisu duuba. Saniif hedduu maqaan isaa achi deddeeffamuu oole malee jalqaba nama islaamummaa lafaa fuudheti jedhan. فكان من السابقين إلى الإسلام duuba رضي الله تعالى عنه. ولما أذن النبي صلى الله عليه وسلم yogguma nabiin keenya hayyama godhe ashaabaa isaatiif بالهجرة إلى المدينة gama madiinaadhaa godaanuu biyya Makkaa tana keessa ta'anii azaabni adda addaa irra bu'ee amantii akkatti oofatan yoggaa wallaalan cinqiin anfariirsite Rabbiin nabii keenyaaf صلى الله عليه وسلم ruqsaa godhee fi biyya sanarraa ummanni kun yoo godaane malee furmaatan arkatan jechuu waan beekuuf Rabbiin سبحانه وتعالى akka biyya Madiinatti godaanan Rabbiin nabii keenyaaf himee nabiin sahaabaa isaatiif beeksisa godhee deema azaaba haanuuf cinqurra lubbuu teeysanii fi diin keeysaniin karaa Madiinaa dheeyfadhaa je'eeni dura duuba yoggaa keenya labsa kana baase duba gurbaan kunis warra gaafasan hijiraa bahirraa فرارا بدينهم من أذى قريش cinqii Qureeshii jala amantiin akka dheeyfatan nabiin صلى الله عليه وسلم sahabaatiif hayyama godhe. كان عبد الله بن جحش ثاني المهاجرين warra gaafasan hijiraa bahe keessa kalamaffaadha isaa jedhan duuba. Namuma tokko isa dura bahee duuba nama ajaa'ibaati. إذ لم يسبقه إلى هذا الفضل إلا أبو سلمة namni darajaa tanaan isa dura dabree. Darajaa tan arkate Abuu Salamaa qofa kalamaanii isaa jee duuba. Ajaja Nabi irraa kennamu sallallahu alaihi wasallam hujitti hiikuu keessatti nama jabaa ture Abdallah ibnu Jahashii jaan duuba. Hijraan kun hijraa hadhaawaadha duuba. Hijraan Makka irraa godaansi Makka irraa hara Madiinaadhaa godaanan sun waa godaansa laafaa mi duuba. Godaansa laafaadhaa mi. Baqa yoo jedhan ni ta'a malee godaansaa mi. Godaansa namni fedhii ifiitiin biyya takka irraa takka dabru kanaa mi kun. Kuni ka funyu qurquri dirqiitu manarraa baase malee jaalalaa mi duuba. Amma namni waa hedduuf godaana. Keeniyatti illee numa godaanan, biyya ambatti Ameerikatti illee numa godaanan. Tuni godaansa jedhanii lakkaa'uun nama dhibatana. Tuni baqa jedhanii yoo laalan taya baqaa wajji wal fakkaata. Nama dirqamni mana isaatii baase huccuu qaamarraa qabeen halkan yoo bade malee suwaaka tokko harka fudhachuu kan dandeenye jechuudha duuba. Akkas akkuma gabbayeen ganooma dhaban bakka seene duuba. Haala akkasiiti. Waan hadhooytu waan laaftuudhaami. Haala kana inni kun amma warra Habashatti si jiraa bahirraayi Abdullah ibn Jaash ni fida waa'ee isaati. Duuba akkanatti hijiraa akkasii hadhooytu san qeebalee jalqaba nama hijiraa baheeti jedhan Abdallahin kun duuba. Ala anna al-hijrata ila Allah gara Rabbii godaanuun wa mufaaraqata al-ahli warra firraa bahuun wal waxan biyya fii gadhiisuun fi sabiilihi Rabbiif jecha lam takun amran jadiidan alaa Abdallah ibnu Jahashi Abdallah ibnu Jahashi irratti waa haarawaa miti jedhe duuba. Rabbi jecha biyya fiitii bahuun warraa fi biyya fii dhiisuun waa Abdallah kana irratti haarawaa miti jedha. Maaliif? Faqad haajara huwa wa ba'adu zawiihi qabla dhaalika ila al-Habasha. San dura isaa fi gariin aanaa isaa yoo'aa fira isaa Habashaa hijiraa bahanii jiraa ja san duraa duuba. Inni kun warra duruu godaansa dhandhame irraayi gama Madiinaa deemaa ta jedhan tun isaaf waa haarawaa miti jee Abdallah ibn Jahash kana duuba. Warri gaafa duraa Habashatti hijiraa bahe yogguma isaan dhufanii waa xiqqoo Habashaa bubbulan Ololli tokko ka naannoo biyya Arabaa kana Islaamni jabaate yoo Qureeshiin dadhabate yoo nabi humaa godhuu dhiifte wanni jedhamu takka kanuma lafaa kaatee warri as dhufe sun hijiraa bahe sun gariinsaa olola san dhugaa see Makka dachee duuba. Warra akkana dachee jira jalqaba duraa akkuma dhufeetti waggaa xiqqoo as bubbule. Warra booda eega nabiin Madiinaa hijiraa bahe warri asii gales ni jira nama hedduudha tartiiba tartiiba. Amma booda inni kun waa warra duraa san ta'e ka boodaa ta'e warra dura hijiraa bahe irraa hija Habashatti duuba. Laakin hijratuhu haadhihi godaansi isaa laakinna hijratahu haadhihi almarra godaansi amma inni har'a Madiina godaane kun ta gaafa duraa Habasha godaane wajji garaagarummaa jira duuba. Kaanat ashmala tuni ta ammaan tanaa tun ta ummata isaatis wal geeyse wa awsa'a ta irra bal'oo ta gaafa duraa sanirra. Gaafa duraa isumaa fi nama waa muraasa tokkootu Habashaa dhufe. Faqad haajara har'a immoo ma'ahu ahluhu warri isaa guutuu wajji hijiraa bahe Madiinatti. Wa zawuuhu firri isaatis. Wa saa'iru banii abiihi warri ilmaan baaddaa abbaa isaa jedhamu. Rijaalan wa nisaa'an dhalaa fi dhiiraa fi wa sheyban wa shubbaanan jaarsaa fi dardarri wa sibyatan wa sabiyyaat dubraa fi dhiirti namni tokko hin hafne jechuun wanni baaddaa warra isaanii jedhamu hundi wajji hijiraa bahee jedha. Faqad kaana beeytuhu beeyta islaamin baaddaa islaamaa jedhanii yoo lakkaawan ni ta'a jedha warri isaanii suni namni musliman ta'in keessa hin jiru jedha. Wa qabiiluhu qabiila iimaanin gosti naannoo isaatis gosa iimaanaa jedhanii yoo yaaman ni ta'a jedha. Nama hedduu fudhatee nama hijiraa baherraa gara Madiinaa duuba. Hijiraan Madiinaa sun gaa hijiraa badanii deeman waan ta'eef jecha Namni luluqqa'eetuma wal bubuusaa yaa'aa ture. Laakiin inni ganda isaatii fi nama naannawa isaa jiru fudhateetuma hijiraa bahee jedhan. Famaa in fasaluu an Makka yogga isaan Makka irraa bahan hattaa badat diyaaruhum manni isaanii gandi isaan irraa godaanan ni taate ganda haziina ganda hiraartuu yaanni itti bu'e ka'iiba ganda san ta'ee jedhan duuba. Araddaan isaanii ontee bakki isaan irraa yaa'an ganda hiraar ta'e. Wagadat ni taate gandi isaanii khawaa'a khalaa dirree qullaa waa takka irra hin jirre. Ka'an lam yakun fiihaa aniisun nam tokko ka nama boharsu takkaa biyya san keessa namni qubate tan fakkaanne biyyi sun taate dhiisaniif irraa biraa kutan duuba. Dirqiin hoggaa wani irra diin irra jabduudhaan jirtu, wanni hundi amantii booda, eega amantiin bakka itti ija qabannu dhabne jedhanii dachii firraa dhiisanii, ganda dhiisanii firraa keessaa badan, halkan gurraacha duuba. ولم يسمر في ربوعها سامر. Dachii takkanan irratti waariyeen fakkaattuu jedha duuba. ولم يمض غير قليل. Waa xiqquma dhaabbatanii. على هجرة عبد الله، عبد الله هجرة به waa xiqquma dhaabbanne، ومن معه، saahibban isaatis، حتى خرج زعماء قريش. Gaaf tokko matootiin Qureeshii, sooreyyiin isaanii ganda keessa gabbayanii، يطوفون في أحياء مكة، ganda Makkaa kana keessa naannawanii daawwatan ganda duuba. Maaliif? لمعرفة من رحل عنها من المسلمين. Eenyu baqate, eenyutu hafee, ganda keessa yaa'anii ganda laalan. Namni dhoorkus hin dandeenye, dachee Rabbii banaadha, huduudan qabdu. Biyyi akka amma daangaa achi dhaabbatee namni waa eega wani jedhan hin jiru. Halkan gurraachi dhufnaan namanuma dhabanii bakka tana kutee geessana kutee namni argu hin jiru duuba. Silaa Qureeshiin hijiraa bu'uu isaaniitis waan feetu beeytee akkuma itti eeyduu dhabde duuba. Amma biyya ganda keessa yaa'anii gaaf tokko mee dhiiroo eenyu baqate, eenyutu hafee tan akkanuma yaa'anii ganda keessa laalan duuba. ومن بقي منهم، eenyutu hafee, eenyu deeme. وكان فيهم أبو جهل، أبو جهل fa'aafi عتبة بن ربيعة faa jedhaniin, jara gurguddaa yeroo san Qureeshiin qabdu warra sani duuba. Ganda keessa yaa'anii ilaala. فنظر عتبة إلى منازل بني جحش. Utbaan qubsuma warra Banii Jahash san, fira Abdallaa kana, baaddaa Abdallaa kun irraa baqatte, ganda isaanii kana laaleet، تتناوح فيها الرياح، ha qilleensi kana keessa dhukkee kaasu, waa takka namni hin jirre, qilleensi gartee dhukkee kaasu qofti ha keessaa bubbiftu. وتخفق أبوابها، hulaa siidhaa ha qilleensi kana waliin tumtu, hulaa qilleensi bantee ufumaa cuftu, ufumaa bantee ufumaa cuftu, hulaa namni duuba hin jirre kana argan duuba. Keessa yaanii ganda hammaatu duuba. Yogga kana وقال Utbaan jee jedhan duuba: أصبحت ديار بني جحش، ni tahe gandi Banii Jahash، خلاء، dirree qulla، تبكي أهلها، warra siitiif boochuu jee duuba. Dirreen tun dirree qullaa warra isirraa baqate saniif boo'u jirtuu jee. Bar wannin kun Utbaan kun Abu Jahl wajji ganda lallaalan, yaaboo gandi dachiin tun warra isirraa baqate saniif booyu jirtii je'eeni bar. Ogaa kana فقال أبو جهل، abbaan Jahl akkam jee duuba: ومن هؤلاء، maal immoo isaan، حتى تبكيهم الديار، ha dachiin isaanii boochu? Darajaa maal qabanii dachiin boochiif jee bar. Egaa akkasii bar, maal waa tahaniiti, qiimaa maal qabanii dachiin boochiif midhii sinurraa utubaa jee duuba. Namni hundi abbaa haqaa ufuma godha gizee hunda duuba. Amma Abu Jahl akkam jaa? Jedhu sun jara jalla jara maal ta'e gaddaafaa tana dachii maaltu isaanii booyaami, balaa isaanitti haa buusu jaa. Inni amma yaada kana qaba duuba. Jedhu sun immoo jara hiraar Rabbiif jecha hiraar biyyarraa baqachiise duuba. Kuni dubbiin afaanii baatee jarri kun yaboo gandi kun warra irraa baqateef dachiin tun booyuu jirti, yoo maal waa qabanii isaanii boochine, nama dachiin boochuuf waa ta'anii min irraa dhiisi jee duuba. Akkana ganda yaanii gandi raareedha, dachiin duwwatte, mana ona taa'u malee waa takkan jiran. ثم وضع أبو جهل يده على دار عبد الله بن جحش. Mana Abdullah ibn Jahshi Abu Jahli qabate yan duuba. Dachiin qullaame mana Abdullah ibn Jahshi kun keessaa bahe, wayyaa manaati yeroo sani. فكانت أجمل هذه الدور، gandeen amma naannoo san qubatu irraa mana bareedaa turte manni Abdullah kana، وأغناها، mana waa qabdu, meeshaanis keessa jirtu. وجعل يتصرف فيها، itti fayyadachuu seenee jedhan Abdullah wanni Abu Jahlin kun، وفي متاعها، meeshaa mana saniitis، كما يتصرف المالك في ملك، akkuma namni horii isaa fayyadatu fudhatee خلاص jarri kutee ni waarase waan jedhan, mana isaa dhaalee itti fayyadachuu seene duuba Abu Jahal duuba, waa takka suukanni takka malee duuba. فلما بلغ عبد الله بن جحش ما صنع أبو جهل، وقا أدون عبد الله بن جحش bira geesse مدينة، akkana Abu Jahal mana kee qabatee, ati mana kee Abu Jahali fudhatee jedhan hogga jedhaniin, manni duuba saamame, abbuma dura qabee qabata beeyte, jarri keessaa baqatee mi yoggaa jedhan oduu dhagee jedhan. Abdallah ibn Jahash Madiinaa jira. ذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي ربي اتهمه جان دبي هدوبا mana kiyya barga Abu Jaali qabate jedhanii jeen duuba. Yoggaa kana faqaala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin ni jeen jan duuba: yaa Abdallahi, alaa tardaa, yaa Abdallah, hin jaalattu an yucxiyaka Allahu bihaa daaran fil janna? Badala mana kan keessanii Rabbi jannatitti mana sii kennuu hin jaalattu jeen duuba. Jennaan qaala balaa yaa Rasulallah, nin jaaladha yaa ergama Rabbi jee duuba. Kuni maal waa jiraami, manuma zimbiiti bar manni gaafa sanii waa mana jiruumi. Gaamanni abba jabaadha. Maaliifin hin jaalanne yaa ergamaa Rabbii, nin jaaladhaa jedhe. Qaala fadhaalika laka, Rabbi badala sanii siif kennaa dhiisi jeen duuba, sii kennee jiraa hojii duuba. Abdallachitti faxaabat nafsu Abdillaahi, qalbiin isaa gammaddee ijji isalleen hara baafattee sirraa dhiise jeen duuba. Akkana sabbara sahabaan dur, wanni itti waa sabbaran tana duuba. Rabbiif jecha waan kana dhiisee Rabbiin waan sanirra caalu bakka isaaf kaa'uu kana wanni irratti obsan. Ansaarri yoggaa nabii keenya ahdii godhan, akkanan na gargaartan, akkanan na wajji dhaabbattan, akkana gootan, akkana gootan yoggaa jedhan, nuti maal argannaa jedhan duuba. Eegaa nuti hoo yoggaa waan nu irraa barbaachisu kanaan dhaabban nuti maal arganna jennaan, walakumul jannaa jeen jedhuuba. Waan duniyaatii waliin sossoban, achitti wizaaraa isinii kennine, achi ministeera isin goonee, nama keessan achi fillee laa, nuti maal argan? Isin jannata argatan. Namni Rabbii wajji mu'amalaa godhu kana wanni irra mu'amalaa godhu. Eegaa wanni namni Rabbii wajji dalagu irra guddaa wanni inni harkachuu barbaadu maali? Jannataa fi darajaa Rabbi bira jirtu duuba. Ta duniyaadhaa Rabbumaa beeka, san akkanuma haa deemtu. Abbaa fedhe Rabbi waziira haa godhu, abbaa fedhe ministeera haa godhu, abbaa fedhe waan fedhe haa godhu. Tana irratti wanni Rabbi wajji dalagan duuba. Waan akhiraati. Nuti hoggaa kana dalani maal arganaa yaa Rabbi? Walakumul janna, maasha Allah. Waa dalagaa bareedduudha jedhan duuba. Namni mu'aamalaa wajji goonus Rabbi, eega ka wajji dalaginus Rabbi, karraa eeggannus Rabbi gammadan duuba. Kanaaf Nabiin sallallahu alaihi wasallam, abshiir Abdallah, fooqii tana caaltu dachii asii sii kenninee, liizillee miti, bilaashii fudhattee asi jaarattaa silaa jeen sabbarsiisu. Si jaarra fooqiin jedhi laa, sun waan namni sabbaruu mifa. Waan jabduu ta'uu qabdi. Abdallah, bakka kanaa Rabbiin jannata irraa mana sii kenna, maasha Allah. Kanarra ka Abdallah bira jabaan jiru. Imaanni akkana mu'amalaan isaa booda ta duniyaa tun yoo kana irratti dhaabbatanii dalagan, booda Rabbi wajji wal nama dhogoggoo sana dhabde Rabbitti aartee ati. Egaa oggaa fooqii duniyaa sana dhabde Rabbitti saboonuti. Akkanuma Rabbiin murruqaamiin ubbaasee jetta, sawamnis bade, lifaatiin jedhis bade duuba. Namni diin Rabbii dalagu mu'amalaa eenyu wajji godha? Rabbi wajji godha. Eenyurraa eeggata? Rabbi irraa eeggata. Nama ta namaan eega yoo faaruu namaatiin eega, darajaa namaatiin eega yoo jette, namni guyyaa tokkotti si jalaa garagala. Hamileen si cabxe, namni si kaddaanaa ati duuji si citee duuba, khalaas, dalagaan si dalaga bilaash taate duuba. Namni mu'amalaa Rabbi wajji godhu dalaga ajrii isaa Rabbi irraa eeggata jedhan duuba. ما كاد عبد الله بن جحش، waan dhihaanne Abdullah ibn Jahsh، يستقر في المدينة، مدينة keessa bachurra، بعدما تكبده بالنصب، إيجا cinqii adda addaa mudatee booda hijiraa isaa keessatti، هجرتيه الأولى والثانية، هجرة الأولى dura Habashatti beeysanii fi hijira lammaffaadha. Maqaa kana Rabbiin booda maqaa godheef duuba, muhaajiriin jee. Maqaa taphaati miti, maqaa cimaadha duuba. Warra ma'ragii muhaajira jettu argatee jira duuba. Kun ansaara kajoo argate, maqaa kana Rabbii baase duuba. Dubbii nabiin maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? Biyya Makka, yaa Makka jee duuba, ati irra jaalatamtuu biyyaati gama kiyyatti jee duuba. Osoo dirqamni sirraa na baasuu baate waa sirraan bahu jedhan duuba. Egaa dirqi asirraa bahuun, biyyatti dhalatteetti guddatte irraa bahuun dirquma na taate malee silaa yaa Makka waa sirraa hin bahu jedhan duuba. Rabbiin hiraar salaleeti, Rabbiin maal jee Quraana sirra buuse? لرادك إلى معاد jedhan duuba. Makkatti illee si deebisuuf jiraata, hin hiraarin jedhan duuba. Dubbii laaftuudhaami. Kanaaf Rabbiin maqaa kana moggaase duuba. Abdalla yoggaa Madiinaa xiqqoo qubatee, eega duruu hijiraa Habashattis dhukkaawee, hijiraa amma Madiinaa kaatis dhukkaawee, waa xiqqoo Madiinaa keessa gad dhaabbate. وما كاد يذوق شيئا من طعم الراحة، راحة waan jannaan dhabuuf hin dhiyaanne jahara galfii takkallee في كنف الأنصار بعد ما ناله من أذى، eega cinqiin على يدي قريش irratti isa rabbuute, cinqiin harka Quraysh irratti. Osuma Madiinaa galee waa xiqqollee raahaan godhin, osoo hijiraa Makka Habashatti bahee fi Makkarraa Madiinaa bahe kanarraa haran galfatiin، حتى شاء الله، ربنا mas Abdallah kanatti fedhe jaan duuba. An yatacarrada liaqsaa imtixaanin, fatanaa hamtuu akka inni mudatu Rabbi itti fedhe jedhan. Irra hamtuu imtixaana, fatanaa, carafahu fi hayaatihi, inni jiruu isaa keessatti akkaan beekin jedhan duuba. Wa an yucaaniya, akka Abdallaahin kun mudatu, acnafa tajribatiin, irra jabduu waan gartee ilmi namaa jarrabu, laqiyahaa munzu aslama, eega islaamame takkaa waan akkasii hammaatu ka inni hin mudatin Rabbiin isa qunnamee jedhan duuba. Imtihaannis numa jira, fatanaanis ni jira. Fatanaa musiibaan duniyaatti duraa buuteemi waan isin fakkaatu ni ilaalla yoo Rabbi fedhe. Falnurhif as-sam'a, mee gurra keenya qaceelloo gurra qal'ifnee haa gurra qillee dhaggeeffannu, liqisa tilka tajriba. Maali fitinaan Abdalla mudate sun? Fitinaan alqaasiyaa jabduun almurra hadhooytuun jenne ta Abdalla mudate sun maali haa jennu, mee ni laallaa je, gurra qaceellootti gadi qilaadhaa je. Intadaba الرسول صلى الله عليه وسلم، gaaf tokko nabiin ni kaasee je, ثمانية، nama saddeet، من أصحابه، asaabaa sarraa nama saddeet filee jedha، للقيام، akka isaan dhaabbataniif، بأول عمل عسكري في الإسلام، waa'ee lolaa awwala islaamummaa keessa kan argamte, namni saddeettan kun akka waa'ee saniin dhaabbatu je'eeti nabiin nama saddeet filee jee. Abdallah ibnu Jahsh kanaa keessa jira. Sa'ad ibnu Abi Waqqaas faa keessa jira, sahabaa jajjabaadha. Jara saddeet filee bakka takkatti erkuudha. Takkaa san dura nabiin sallallahu alaihi wasallam nama namaan lolu, nama waa nama rifachiisu, nama waan takka godhu ergee hin beeku duuba. Jara saddeettan kaa lakkaawee waa jeeshii dachiisamii guutuu sanaa sii bar nama saddeeti bar, nama saddeet lakkaaweetuma bikka takka erge duuba. وقال, ni jeen, لأؤمرن عليكم، isin irrattin fila arra jeen duuba، أميرا isinii godha، أصبركم، nama hedduu sabbaru، على الجوع، beelarratti، والعطش، dheeburra akka sabbaru isin saddeettan kana keessaa filaa jeen duuba. Nabiin sahabaa kan ofii guddisaa jira. Jarri kun hundi darasaa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darasaa madrasaa Nabi Muhammad sun baafte duuba. Warra jechi nabiin ni beeka duuba. Jara kana keessa eenyu abaluu bifa maal qaba, abaluu dandeettiin isaa maali, abaluu fi baluu eenyurra jaba, tokko tokko beeka duuba. Isin kana keessa nama beelaa fi dheebuun isan jilbiibbachiifnen isin irra filaa jeen duuba. Amiira isin godha. Nama jaami, nama shani dhiise tokko amiira godhuu duuba. Nama saddeet akkas. جزاكم الله خير. ثم عقد لواءهم، باندرا isaanii nabiin ni hidheefi Abdallah ibnu Jahashitti kenneef jee duuba. Kana jee hunoo beelaa fi dheebuun hin jilbibachiifne Abdallah ibnu Jahash jala deemaa jeen duuba. Akkamii amriin nurraa gorteenis hin jiru duuba. Sahabaan amrii wama nabiin dalageetu tamaam. Maali, wahiidha, amma akeeka Rabbii qaba. Filmaata nabirra kabareedaa hin jiru duuba. Silaa ana ta'e jechuun hin jiru. Maali, dalaga fedhan malee an abbaa haa ta'u waan jiru qaban duuba. Niyyaan akkaasin takka ummanni kaa duniyaa gubbaan jiru bar. Ummata akka sahaabaa kana bar duniyaan takkumaa harkachuu hin dandeenye bar. Dalagaan dalagamuudha fedha malee an abbaa harka ta'uu hin fedhu. Darajumti harkatu fedha malee darajaan sun tiyyaa haa taatu hin jiru duuba. Silxaana waan jiru qalbii keessaa hin qabu, ol aantummaa waan jedhin qabu. Dalagaan nabiin nu dalagamuu qofa waan inni fedhu, خلاص. Hawaasa ajaa'ibaati bar, hawaasa kaa takkaa duniyaa waan agarre bar. Nama saddeet keessa tokko gooneere Abdallah ibn Jahash ta'e. فكان أول أمير، dura nama amiira ta'eeti، أمر على طائفة من المؤمنين، ummata mu'mina irratti dura namni abaluu isinirra goone jedhanii ergame Abdallah kanarraa taakkaa jedhan duuba. حدد الرسول صلى الله عليه وسلم، نبي دانغا قول جان عبد الله بن جهش، وجهته، خرا inni deemu, waan itti deemus ergaa beekamu takka. Wanni deemta, karaan deemtan karaa kana, wanni deemtaniif waan akkanaa, waan akkanaa, laman jiru, sadiin jiru. Nabiin akkanaa daangaa godhee himeef jan. وأعطاه كتابا، waraqaa takka kenneef. وأمره، ni ajaje، ألا ينظر فيه إلا بعد مسيرة يومين. Karaan deemtan karaa kana, waraqaa tana fudhadhu immoo eega amna guyyaa lamaa deemte malee waraqaa tana hin banin jeen duuba. Eega amna guyyaa lamaa deemee qaceelfama waan waraqaa keessa jiru arguu ta'a duuba. Waan dalaguu deemu, karaa deemu, jihaa qofa himeef. Jihaa kana deeme, asirraa jihaa kana amna guyyaa lamaa yoggaa deemte waraqaa tana banii ilaalite duuba. San booda ajajni wanni dalaguu deemu waraqaa keessa jirti duuba. As deemuunis hin ta'u, gamaa gamannis hin ta'u, wujuma dalaguu malee gara ogaraame. Kuni khatiiri bar, dubbiin dubbii sodaachisaadha. Yaa Abu Abdallah, فلما انقضى. Masiirata sariyyaa yoomaani yogguma deemti gaa amma sayliin Abdalla wajji deemtuun yogguma guyyaa lamaan fiifitte, nazara Abdullahi fil kitaabi, Abdalla waraqaa nabii banee ilaale. Amma guyyaa 2 dhumeemi. Fa'izaa fi yoggaa kana barruun achi keessa jirtu maal jedhe? "إذا نظرت في كتابي هذا", waraqaa tana yoggaa adda bantee qaraat jetti Abdalluma kanaan. Amma katabbiin hoggaa banu akkana jetti: yoggaa waraqaa tana adda bantee dubbifte, فامض, karaa waraqaan tun si ajaju deemi, حتى تنزل نخلة, bakka Naklaa jedhan hanga qubattu, بين الطائف ومكة, Makkaa fi Xaa'if jidduu bakka hamtuudha. Amma karaa Qureeshii sana achi naannawani dubbii khaxiiri. Makkaa fi Xaa'if jidduu Naklaa bakka jedhan qubadhuu jeen duuba. فترصد بها قريشا, achitti Qureeshii eegiti. وقف لنا على أخبارهم, oduu Qureeshii nuu fuudhii koottuu. Hammana qabdi waraqaan duuba. Bakka ittiin bakka Qureeshiin ittiin karaa Qureeshiin bobbaatee galtuuni. Nama tokko sirrifachiisuu hin qabu. Waan takka geeba tokko jiisuu hin qabu. Oduu qofa, information fuudhee deebuu qaba achi taa'ee duuba. Hammana wanni Abdalli argan. Laakiin maaltu bakka kana jira? Qureeshiin nasiibuma jara kana gartee kililiin tun kililii isaanii waan taateef qabdee Makka dachaaftee waan asirraa bahaniif gaafachuun ni mala duuba. Sun hamtuudha duuba. Akkanuma ajnabiitiin raafuun hin ta'u. Yoggaa waraqaa dubbise Abdalla. وما إن تم الكتابة وما إن تم أتم عبد الله الكتابة, عبد الله يقوم ورقا قرأ يقفتي، حتى قال: سمعا وطاعة لنبي الله صلى الله عليه وسلم دي. أي نبي خينيا على العين والرأس جدوبا ما تاتي ijarra jira fiidha baasuun jee qeebalee waan nabiin jee duuba. Uma isa yaachisu ayyuma nabii guutuu qofa yaada malee maaliif nabiin abo karaa akkam nu erge ayaa eegala silaa dirqiidha dirqiratu akhiraa warra jedhani laa akkanaami dirqii sadiifi ajajni nabiin kenne mi'aawuma akka fedhe ta'us duuba. Kun Abdalla nama akkanaati duuba, darasicha kanaati, darasicha jabaadha. Nabiin ni beeku fuulduraatu nama dheebuu fi beeltii baay'atan qaban duuba, makiinaa takka hin qaban. Eeha, timira yogga san kiishaa qaba yoo jiraate fi sabiillah khalaas hanganumaan manaa bayaa bara way fe'atee deematee deematee maaltu jira? Kiiloo 40 fi 20 dugda kaatee deemu bara laa fagaatuu goraadee asirraa qaba qulluma kana kutaa bara waa takka ajaan qabu. Beelaa fi dheebuun waan asartu kana. Hoggaa kitaaba fixee sun maqaa li asaabii saahibban isaa nama torban kanaan jee jedhan duuba. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiin أمرني, ni ajaje, waraquma tana keessa jirti amma, أن أمضي إلى نخلة, Naklaa bakka jaan dhaqi jechuudha ajajni nabiin nu ergee fi waraqaan amma akkana jetti. لأرصد قريشا, achitti akkan Qureeshii waa'ee isiidhaa eegee, حتى آتيه بأخبارهم, oduu Qureeshii akkan nabii fidu kana wanni ergamneef waraqaanis kana qabdi. وقد نهاني, immoo nabiin na dhoorkee je, أن أستكره أحدا منكم, akkan isinirraa nama tokkollee hin dirqine, على المضي معي, na wajjin deemu irratti nama tokko akkan dirqine na ajaje waraqaa keessatti jedhuwa. Isin torban kana keessa hoy tanamoo abooma akka nu gootan nama jiru yoo jiraate karaa gandasaa na wajji deemuu namni fedhu yoo jiraate ana wajji deemuu nama tokkollee hin dirqin jeen nabiin na ajaje. فمن كان يريد الشهادة, namni shahaadaa fedhu yoo jiraate isin keessa, ويرغب فيها, shahiidummaa ka fedhu, فليصحبني, ana wajji deemu. Eeqa dubbiin laaftuumi. ومن كره ذلك, ammoo namni shahaadaan feene, فليرجع غير مذموم, humaas digaalli irra hin jiru, arrabsamalleedhaa miti, karaa mana isaa jeen. Nabii waraqaa keessa akkana ja'aa filadhaa jeen duuba. Wanni duuddee wal godhanii wal dhiiban hin jiru. Shahaada feetanii ana wajji, lakkii jettanii karaa mana keessanii zigaala sin qabdan, ammas arraba sin qabdan, hay oo karaa deebi'an oo namni sin jiru hin jiru, karaan bana. فقال القوم, ummanni ni jedhan duuba, ummanni kunis ejjabuma waa laafaami. Namni nabiin صلى الله عليه وسلم nama saddeet filuu jechuun akkanuma laaleetuma nama ijaan foormii katolu laa ummata jecha ummanni kun hogguma filamu sanuu maal jedhan ormi? سمعا وطاعة لرسول الله jedhan duuba. Akkuma inni geessan jedhan duuba: سمعا وطاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم, qeeballi ajaja nabiitii fi jecha isaa jedhan duuba. إنما نمضي معك, si wajji deemna Abdallahi, maali wanni mana deemnuuf jedhan, maal barbaanna mana? حيث أمرك رسول الله صلى الله عليه وسلم, bakka nabiin si ajaje si wajji deemna jedhaniin duuba, karaa kee qabi jedhaniin. Summa saara alqawmu, ormi ni deemanii, hattaa balaquu nakhla, nakhla bakka jaan gayan duuba, bakka nakhlaa jedhaniitu jira. Waxafiquu yajuusuuna khilaala duruubi, maal jedhaniin, kaarra adda addaatii fi kana keessa naanna'uu seenan duuba, mana muukuu waan qabu qarree gaaraa kanaa fi gaarreen dachiin gaarreen kaarra isaanii gaaraa sana hulaa tana gaarri qabu tana keessa naanna'uu seen oduu guuran beektan, nama harkataniis tokko tokko yoo harkatan qabanii oduu irraa fudhatan gadhiisan yaa'u seenan. Liyatarassadu akhbaara Qureesh, oduu Qureeshii guuruudhaaf. وفيما هم كذلك، كنوا أسي بكيتي مقرما سنان ما بكا دوبا نفتنما وني ينسون فتنا ريفو غرتي musiibaan itti buutee dachiin sossootee yoo ilmaan jaadhumanii milaa ajetti kenname ala waan biroo seene jirri oduma yaa'u hammaruma fatanaan duuba fatanaan tana jabduun jirtu. وفيما هم كذلك، oduma isaan akkana dalagaa tana geggeessaa jiranuu, akkuma yaa'anii oduu guuraa jiranuu، أبصروا عن بعد، fagootti argan، قافلة، naggaadee Qureeshii takka tagalayaatu، فيها أربعة رجال، namni afur ka hojii jiru, gaala Qureeshii. Qureeshiin gaala waa feetii mi qabasan, gaala fe'aadhaan deemu kan Shaamirraa deemu fagoo laalanii argan, kan namni afur oofu, gaala meeshaan deemu duuba. هم jarri suni Amri ibn al-Hadrami fi Hakam bin Kaysaani fi Usmaan bin Abdillahi fi وأخوه المغيرة، ومعهم تجارة لقريش، نجد قدا في ألي ديما، فيها جلود خلق. وفي ذلك ما فيه من إهدار حرمة هذا الشهر، kabajaa baatii tanaa balleessuu keessa jira waliin jedhama duuba. والتعرض لسخط العرب جميعا، arabni guutuun akka nu balaaleffatu goonee jedhan. Maaliif? Jaahiliyyaa keessatti illee baatiin tun kabajamtu as keessa namni waliin lolu duuba. Hoggaa baatiin tun keessa waraana cabanii tatta'an duuba. Yogga isin dhumte wal saamuu wayyaan duuba. Araba guutuu ofirra dallansiisuudha baatii tana keessa loluun isinis rakkinaa waliin jedhan. وإن أمهلناهم، yoo dhiifne jara kana ammoo، حتى ينقضي هذا اليوم، guyyaan kun haa dhumuu jennee yoo dhiifne، دخلوا في الحرم، harama keessan warkaasee ammas harama keessa loluun isin ta'u. Jarri amna yaa'u jiraa mire, osuma yaa'an killili huduuda daangaa haramaa seenanii nu harkaa baafatan hoggasiisii. Malli keenya maal jedhan? Dubbiin waa nu qabattee jedhan duuba. وأصبحوا في مأمن، nu harkaa baafatanii. وما زالوا يتشاورون، maal malli duuba? Dubbiin lachuu hadhooytuudha. Jara kana tuquun Ashhurul Hurum jedhama. Itti dhiisuun ammoo boru nu harkaa harama seenanii harama keessa nama tuquun isin ta'u. Kiiloomeetira 70 qofa Xaayif kun amma Makkarraa. Amma wal mari'achuu seenanii، حتى أجمعوا رأيهم، waliif galan، على الوثوب عليهم، haa qabnu jara kana, qabneetuma haa kafinnes fidnee horii kana harkaa fuunuu jedhan duuba. Egaa akka fedhe guyyaan Ashhurul Hurum bishaan Rabbi obaase dhuydi. Baasa Mustafaa qawwee bishaan ijee baasa waa Mustafaa fi baasa Rabbuma. Maqbaayisuu qaba ajaa'ibaa yoo baasa Mustafaa qawwee bishaan ijee. Amma sirraa bakka cabxeen haa yaaftu, haanuma qabnu jaan jaraboo. Haya. وأخذ ما في أيديهم غنيمة، boojuu goonee gallaan tanaas. Hin jenneere. وفي لحظات قتلوا واحدا منهم، daqiiquma takka tokko keessa ajjeesan, lamani booji'an, tokko dheeysee baafate kaafraffaa. Gaala qaqqabatan duuba. Amma fitinaa seenan duuba. اشتاق عبد الله بن جحش وصحبه، istaaqanii oofe amma Abdullahi, booji'amaa lamaan san qabanii gaala sanis fuudhanii karaa Madiinaa deebi'an amma duuba gala yaa'an. فلما قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي كان يدفن صلى الله عليه وسلم، ووقف على ما فعلوه، waan isaan dalagan kan nabi roggumarra dhaabbatee arge، استنكره، nabi ni jibbe jedhan duuba، أشد الإنكار، dubbii kana irratti morome jedhan duuba. وقال لهم: والله ما أمرتكم بقتال، an namaa lolutti isin hin ajajne jeen. Asi afatan Abdallah keessa seene duuba. Ani waa namaa lolutti isin hin ajajne jedhe. وإنما أمرتكم، ajajni isinitti kenne، أن تقفوا على أخبار قريش، oduu Qureeshii qofa fidu, maali jiranii malee، وأن ترصدوا حركات، sosso'ina Qureeshiitiif waan jiru information guutuu akka fiddan isin hin jee malee namaan lolutti isin hin ajajne jeen duuba. وأوقف الأسيرين، jara lamaan isaan booji'ama jedhanii fidan san nabiin firra akkanuma dhaabee jedhan، حتى ينظر في أمرهم، hanga waa'ee isaanii itti ilaalu. Wa a'rada anil ciiri, waan isaan saaman san nabiin achumaa ulaallee jedhan. Ijumaan irraa achi garagalee jedhan tana duuba. Jarri immoo nama kana waa'ee isaanii hanga laalluu jeetuma irraa fuudhee ta'a jeen duuba. Falam ya'khudh minhaa shay'an. Inda zaalika suqita fi eydii Abdullah ibn Jahshi wa ashaabi. Yogga san sheenaan Abdallahi fi Abdallah ibn Jahshitii fi saahibban isaa sheenaan qabdi. Suqita fi eydii jechuun afaan Arabaatti sheenaa quba of nyaatan akka jennu san gartee. Jeessanii amma jechuu kun laal. Inda zaalika suqita fi eydii Abdullah ibn Jahshi wa ashaabi jechuun maalan isaa achitti Abdallah faan sheenaa quba of nyaatanii jechuudha. Maaluma Rabbi nu mudee irra maaluma Rabbi nu kaasee. وأيقنوا أنهم هلكوا هلاكمني بمخالفتهم لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي نبي وان خلفني جتا هلاكني نبوي يجان خلاص ربنا هلاكو في جني رفدا دوا. وزاد عليهم الأمر ديكا وندرنوا ركنا ثاني دي أن إخوانهم من المسلمين وبليان ثاني مسلمتون ور مدينة جيران أفقوا يكسرون عليهم isaan irratti heddummeessan min alloomi zigaala duuba. Maal isin maal waan eeyyamtaniif wallaaltanii waan hin taane keessa seentanii koy maaltu waa booji'aa isin jedhe namni gariin hamaa jiraa misanuu maal isin jedhe koy waan deemtaniif hin beeytanii akkana juu kana daranuu hudhaa asii qil godhe jara duuba yaada daranuu asii guute jedhu homaa abshii dhagaa rabbi isin haa baasu gaa fitinaa gaa gizee takka takka namni dalagu numa haxaa yoo isin jabba namni gaarii beeyte namni dalagu gaa haxaa numa seena nama hin dalayneetu haxaane yoo jedhan xiqqoo ariira sama qabu maal dura asaaban namaan rifatu abbaa fedhe ta'e nama amrii nabi irraa gore akkuma dhiyoo tana harkarroorra isan jibba jee ilmooti yerni jaadhe daqiiquma takkatti sitti garagalan daqiiquma takkatti waan jara katiiri wallah aboo gurbaa kun keenya dhaaphaanis waan jirtu yaa'u maal isin nabi waan nabi isin eeyyee malee waan biroo maa dalayde hajuu isinuma jira boo. ويزورون عنهم إرى غرغلان غرين نما كلما مروا بهم خخريت نفس إرى كلا لخونس دوبا خلاص مال وان ارغيد اسني وان برو دلغل ويقولون لجارين دوبا خالفوا امر رسول الله صلى الله عليه وسلم ور امر نبي خلف جندو خخرت غرين خكا غريدا كما بلا دراو غرين مال اسن اغلين قبدني مقفل وان اسن ارغني في بيتني مال وان ثاني غير سنتني جاخون خراويات خون يولالو درنو هرار اتي كيسا دغجا مالو مرب درنو هدي يا هلاك ربي را ايغتن قفا وسنتين امني اكنا و حفر خوني زالغا في اتباع. وقد ازدادوا حرجا على حرج چنكين چنترانتي اذا امت دوبا حين علموا ان قريشا اما سيو دبين بروني ساري بچي مال قريشين اتخذت نقول من هذه الحادثة وانا اما اسان دلغن كده اشهر حرم كيسا اما فتنان تكسنا بيتا اشهر باتي خبجمتو كيسا صحابه محمد نمجيسه وابوجي جيچون يا سبحان تكا مصيبه كان قريش اما خنا قدت ذريعه غلا قاوه لليل من رسول الله صلى الله عليه وسلم والنبي ربي اي بيسان قاوه قدتن دوبا ونولال نبي جامي على ربي انما يامي باتي خبجمتو كيسا دولي بوجي ونولا ارغاو nuti duraanuu isumaa himu jirra arabaan amma laala nu dalagaa isaanii la warra kabajaa baatii rabbiin qabne kabajaa ashur hurum diige qureeshinis kana qaawa harkatteen nabi eeybeesu seente wattashhiiri bihi bayna alqabaa'il maqaa nabii facaasuu jidduu gosaa gosoon arabaa. فكانت تقول إن محمدا قد استحل الشهر الحرام هنو باتي ربين كبجي محمد حلال قدته سفك فيه الدماء إيغا وأخذ المال هوري فلته وأسر الرجال نما بوجيه خلاص مال تو في جنة عربني جاهلية دركيت حربين في جاد باسين تدفنا لولا دابن انجرو واقفة عرباتهم باتي أفر نقدن وان باتي أفر نقدن أما تقوسون ياتن باتي أفر والكيس يعني بدا قمبوجي بباني وللرابطني نقدني يوغا باتين دم تقلن دوما وبر ولي وان أما ترى باتي أفر قفة دلغن باتي خبجمزن باتين أفران دمنان هنگا خلا يكرسيچا والفتن دوما ورما قمبوجي خوغا رومني روبي آنان قوفي رساسة ولدو آكاسي دوما باتي أكنا بيرا دلوتا هند برا خبجم تورا خنا ها tana arra diiganiimi maal nu maal jee dullonni yoo sana ogaa jiraatan ol deeman magaalaa jamtutti dullatti torkofni takka akkana siinqee qabatee dhaabbate namni janaazayyaa usee gaafa hamaan biyyo san usaniituma yaad deemaa qabrii amaaraa geessaa jedhanii duuba mala ilaallaan jiru. Maaliif laa ilaaha illallah jennee ustani yaatan jetteen duuba. Cal. Hin deemine asiin ol isin islaamaa fi deema kamii amaara keessaa jettee. Amma dullattiin turkuun sun hawaasa irra guddate laa. Nama faallaa sadii jiru islaama duun beektu afaanumaan laa loga deeman san maan jenne. Maal asiin ol yaatan qabrii amaaraatti hin deemaa jettan isin islaamaa fi. Amma baatiin tun baatii Qureeshiin akkana irra guddate duuba. Baatii tana namni diige jechuun takkaa musiibaan akkaan dachee gubbaan jiru. Ammas jara maaltu rifachiisanii beekta? Maquma nabiituu balleessinee. Taatee duuba ta'a. Aadaas taatee diinillee ta'uu baattu cimteetuma akkasuma hafte duuba. Amma sababaa sahaabonni kun ajajaan malee waan kana dalaguutiin Qureeshiin maqaa waan silaa nabiin arrabsitu argatte duuba. Kanas sababaa namni ta'e nuyi waa musiibaan nu buute waa seenaan nu gurraachomte jedhan bar jarri kun duuba. Daranuu kanaatu hiraan itti ida'e duuba. Amma duuba falam tasal falaa tasal عن مبلغ حزن عبد الله بن جحش وأصحابه Duuba gaa huzni yookaan hiraar gadda Abdallaa kana buute sahaabaa isaa alaa maa faraxa minhum waan isaanirraa argame daangaa dabriinsa. Walaa an khajalihim qaanyii isaanii buute nabiirraa. Lammaa ooqacuuhu fiihi limaa ooqacuu fiihi min alharaj cinqii nabii keessa galchan sababaa isaaniitiin nabiin arrabsamuu keessa nabii naqantuun hamma isiin guddoodha taanuman gaafatinii jedhu. Dubbii jabdu. Walammaa ishtadda alayhimul karbu yogguma cinqiin irra jabaatte. Wasaqula alayhimul balaa'u balaan itti buute jara kana itti ulfaatte dubbiin duuba. Furmaanni isin argame nabiin akkuma rifateen akkanumatti illee ijaan hin laalle waan isaan deemaniin akkanuma irraa achi garagaleetuma kute duuba birra. Tolchitanii loluma qofa lolee akkamii akkana godhe. Wayin kana isin ajaje jeeduma gala kute kalaas. Nabiin akkana aaruun kunii fi namni gariin yaa subhaana. Isaanumaa akkana zaalla gaafiin itti baate kana jaa'ahumul bashiiru gammachiisaan tokko gaa tokko furmaanni Rabbi biraa dhufeefi ka gammachiisu tokko yubashiruhum ka isaan gammachiisu dhufe bi'anna Allaha subhaanahu qad radiya an saniicihim Rabbiin isinirraa jaalate kajuu Rabbi Qur'aana buusee araarsee bara waan san dubbii hamtuu bara. Rabbi isin eewalee kajuu Rabbiin kanaan isaan gammachiisu itti dhufe jedhe duuba. وأنه أنزل على نبيه صلى الله عليه وسلم نبي محمد رت ربي بوسه في ذلك قرآنا واي خيسن قال عشي ربي قرآن وبوسه دبي دبي هم تو فرماني وربي بارو في ملي دبي هم تو غافسن دو فلا تسأل عن مدى فرحتهم يا غمچو ساني نو منغافتين جدوبا وقد تفق الناس يقبلون عليهم warri reefu karatti bira darbu sun ammas barsi ajaa'iba itti ori'aniit mu'aaniqiina ni dhungatan duuba mubashiriin ni gammachiisan abshira abshira laal aarri isaanii rabbumaafi malee dantaa lubbuutiimi duuba reefus maatti aaran amrii nabii kallafan ammas yoo araaramni dhufeef kalaas Adeem ani isaanumallee hin dubbisu kajuu hin jiru keessa. Jara sammoo argaa isaanii fedhu kajuu laa ofii fi ni haare maa amrii nabii kallafani araarri asii dhufnaan oori'aniitu ammas jara ziyaara. Baga gammaddan bakka gammaddan jedhin ammas. Maa reefu aboo reefu akkas nu goote amma baga gammaddan jettaa yallam kunis hin jiru. Bar ummata ajaa'ibaati. Ajajni isaanii quraanuma khalaas. Gamana horiyaa jan gamana horiyu. Gamana deebi'a gamana deebi'u khalaas. Aboo ati faammoo tantee waa garaan hin dhumtu wallahi. Guyyaa tokko waan jettu ni yaadattaami. Odoo Rabbiin furmaata kana fiduu baate gara kan keetiin akkan huccuu darbu na gootee mi jedhanii wayina hijaan nama jidduu dhumti. Laa waa takka aboo jara ajaa'ibaati bare. Gammada gammadan rifadha rifatan lola lolu taa taa'u khalaas. Hin jiru bar ummanni kanaa hin jiru siin jaa bar hayaanni takkaa waan akkaan uumne bar hayaanni. Amma gammachiisanii reebanii dhungatanii ziyaaranii mubashiriina muhanniina wahum yatluuna maa anzala Allah quraana sun waffazan waan bu'e san. Quraana sanii irra qaraa duuba barboo kanaaf bu'e way dubbisa baata aboo gammadaa abshira. يا أبليس وهم يتلون ما نزل من قرآن مجيد فلقد نزل على النبي صلى الله عليه وسلم قول الله جت ربي علت كلمات جت ساول هاتو ربي كينيا يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وسد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله جدوبا باتي أشهر الحرم واي أشهر الحرم سقافتني أشهر الحرم كيس لولي خناو حفرتني jiin qul qitaalun fiihi kabiir baatii tana keessa loluun dubbii jabaa jiinii jee dhugaa dhoorkaa dhoorkan fi akkasuma rabbi jabeessi duuba. Uma dur Rabbiinis dhorkee ammallee jabduudha. Dubbuma jabduudha sun. Laakiin ammoo wasaddun an sabiilillaahi, nama amantii fedhu karaa Rabbi irraa dhoorkutu, wa kufrun bihi, Rabbitti kafaruutu, wal masjidil haraam, nama masjidul haraam seenu irraa dhoorkutu, wa ikhraaju ahlihi minhu, warra ganda sanii gandarraa godaansisuutu, akbaru cinda Allahi, Rabbi biratti irra guddoodha jeen. Kanarraa ta isin dalaydanii irra guddoodha. Nama diinsaa seenuu deemu dhoorkitanii, nama Makka kan dhalatee ootaa dhaloota ayyaana jedhan gartee birmaduu, warra ootaa dhaloon isaa Makka bu'e gandaa ariitanii, mana Rabbii akka itti Rabbiin gabbarre hagootan isintu irra guddoo dalagee. Maal irraa tana oowwiftanii? Jaldeessi dhallaa ofiin argu takaanitti kofla jedhan. Jaldeessi dhallaan isaa duuba jirtii nuu arga, ta jaldeessi dura deemuu arga duuba tan kofla jedhan. Inni silaa akkana jedhanii rifatan isaa duuba. Amma isaan eeybiin isaanii xiqqoo itti hin mul'anne. Ashhurul hurum keessa lola tana oowwisan beeyta. Waa tana oowwisuun jinqame dhugaa sun dubbiin jabduma, laakiin teessan irra jabduudha miti hin jenneere. Akbaru wal fitnatu akbaru min alqatli, fitnaa namni diinsaa keessa seenu mirga dhabee, namni amanu mirga dhabuudhaan zullii xiqqeenya namticha san mudatuutu lola amma isin jettan kanarra jabaadhaa jennu. Mirga amantii namni dhabee zullaa'uu isin gootan santu irra guddoodha hin jenneere. Maatimi laa baasu, baga baga akka waan janii gartee baga essay akka waan jee baga gootan akka waan juutee barammaa waa dhoorkaa jirtu ee dubbiin jabduma, laakiin teessan irra jabduu mishee hoo jeeni. Bar jarri amma hariiritti qabame woo khalaas wanni kutte kutte khalaas boo baga goota dhiise ka waan janii duba gammadan duba. فلما نزلت، هقوم آيان سنبوته، طابت نفس الرسول صلى الله عليه وسلم، لب النبي خنيا قمدي أفورش ديبي جندوبا. نبي دعاء زبر رفاي دوبا أولولي خطير أولولي وان أولولا نما ركاسوف ما في ربنون gaarii miti. Keessaa wanni nama kitaabaan yoo hawwiti bar amma magaalaa sana irratti namni waan fedhe badis ni dalagaa, yoo fedhes ni hata, yoo fedhes ni saama, yoo fedhes badii dalagaa wayii dhoorkaan jira. Yoo namni sun nama kitaabaa ta'e, yoo kanuma ofii dalaguu itti laal maal qaree jaa kun nama qaraatiin sheexanaa uumaa illee barbaa uumaan beeynu jaari bar nuti illee barbaa waa uumaan beeynu bar ati maan maal qaraatee sheexanuma qaraatee yaa kanuma badaa sunu namarratti kabajuu fedha beeytee. Amantii sanis uf osoo hin ta'in namarra akka kabachiisuu fedha inni. Kanaafuu dubbiin karaa nama kitaabatiin dhufte badii ta'uuf guddoodha duuba. Ta amma karaa nabiituun oo tun dubbii hamtuudha. Nabiin qaawni kun irraa cufamnaan ni gammadee jedhan duuba. فأخذ العير، خلاص قال لي سام في سنيس في الدنيمي خلاص خنيس وفدى الأسيرين، جرى لما بوجه ميزان قال لي سدوبا fidaa fidaa jarri isin laffee isin fidemi waa kafalaa bayaa jeen, waa maallaqatti murteessanii kafalanii gala kutan duuba. ورضي عن صنيع عبد الله بن جحش، ابو عبد الله درا يا ابو نمر فكيف ديس خلاص ما تيم يا ربي سر لالين نبي زرو على القران وعلى خلاص خلاص ديسان. إذ كانت غزوتهم هذه، إنما دبين زانيتون لولي لولا تاتي أما غزوات لكوان ديبر لولا لي بوجيني duraan ergaadhaami amma lola jijjiiramtee bar غزو jedhii yaaman. Amma duulli isaanii kun حدثا كبيرا في حياة، jijjiirama jabaa hayaata muslimaa keessatti fide jedhu kama hamaa fakkaatu kan takkaa manaa gabbaniitu waa rasaasuma tokko xash godhanii hin beekani. Jijjiiramuma ajaa'ibaa tokko fideef sa illaa oduu gabbaane waa boojuu ni beeynaa jedhe. Maal jee tokko jaarsi gaaf tokko kaasisiisan baaletti gaafa dura qawwee takka nyaatee fudhannee gaaratti horiine jee, dhiiroo amaarri kun dhiigaa yoo dhawan jenneeti tetteenyee itti dhukkaafnee ilaallee jee duuba. Edaanuma dhiiga jee, akkuma keenya dhiiganuma qaba jee. Duraan lubbuu qabaa fi dhiiga qabaa uun seene jee, wama Rabbiin akkanuma nurratti uume tabe gartee. Akkas seene jee. Aboo horii kana eessan tiifata kaloo jennaan akka lukkutti ol bayi mukarra taa'inaan jee jedhu. Muhammad Siraaj sani gosa eenyu tokko waaqa osoo ta'e Muhammad Siraaj san ta'e Umar tokko akka lukkutti ol bayi akka mukarra taa'inaan jee jedhe. Akkasitti teenya takka nyaati keenya guurannee gaara kun mee akkuma dhiiguu laallaa'u jennee jee. Dhiiga qabaa dhiiguu akka keenya moo jenne jee duuba. Amma jarri sahabaa wayii dhiiga'uun beekan dur Qureeshin nama ariitii malee ari'uu ni taatiin beekan. Inumaa waa'een tun har'a sa illaa odotti kaane isaanis numa dhiigan jechuu qaraasiftee jee duuba. حدثت فغنيمتها أول غنيمة أخذت في الإسلام، درا بوجو إسلام ما غيث فورا سنيس، وقتيلها، نمني سان أجيسن سن، أول مشرك. Araaqa al-muslimuuna dam dura nama mushrika irraa kan muslimni ijjeesee ta'e jedhamti sunis lakkaawamtee bara amma wuli eega quraanii dhufe duraan bar dubbiin hamtuu mire eega quraanii dhufe bara amma lakkaawanii fi qabamtee fi bara amma qabamtee fi bara. Wa asiiruhaa booji'amaan isaanii sun awwalu asiireyni waqa'aa fi eeydin dura waan muslimtoonni booji'ameera jedhameetti qabameef jedhan lakkaawame duuba. Waraayatuhaa baandiraan isaan qabatanii gaafa san deeman awwalu raayatin aqadathaa yadu rasuulillah sallallahu alaihi wasallam dura baandiraa nabiin harka isaatiin fuudhee nama kennee ergeeti jedhuuba. Dubbiin jabaate moo hin jabaan buqqumaa baanee dubbarra baanee dhaddee san taate kam. Dhaddeen beeloytee gaaf tokko buqquma argadha jettee gabbaatee dubbaa harkatte jennu. Har'a jabaa jechuu baala. Summa kaanat badru badrii ta'e. فأبلى فيها عبد الله بن جحش من كريم البلاء بؤا بوتو بؤا جبا tokko buuse gaafa sanis ما يليق بإيماني وان إيمان هاتم فكات. ثم جاءت أحد، أحد دفه فكان لعبد الله بن جحش وصاحبه سعد بن أبي وقاص إسافي سعد بن أبي وقاص دبي أجايبا أركان دوبا قصة تكا جرا مثلا هذا كيف نوجي دوبا بدر ni dhufe akkasuma kute Abdallah guyyaa sanii keessuma jira Abdallah ibn Jahsh kun Uhud yoggaa dhufe hoo oduu ajaa'ibaa takka isaa fi Sa'ad ibn Abi Waqqaas saahiba beeyda gaafa sanii hojii yaaniimi. Sa'ad ibn Abi Waqqaas amma sahaabarraa yoggaa lakkaawan durri nama xiyyasaa karaa Rabbii keessa darbatee eenyu yoo jedhan Sa'ad ibn Abi Waqqaas jedhan duuba. Isa warra gaafa san jeeshii Abdallaa sani kaa jeeshii Abdallaa sani duuba. Amma guyyaan Uhud yoggaa ga'e qissaa takkaa jira jedhan duuba laa tunsaq oduu hin seenaan isiin irraanfanne. Mee falnatrukil kalaama li Sa'adin mee oduu tana oduu yoo abbaan himee bareeddi dubbiin abbarraa yoo baate bareeddi mee Sa'adumaa haa dhiifnuu jedhe duuba. Liyarwii lanaa qissatahu mee Sa'adummaan haa nuu himu oduu isaati fi qissaa saahiba isaa Abdallaahii kanaa haa nuu himu mee isumaa haa dhiifnuu jaaban handichi dubbiin abbarraa bareeddi jedhe duuba. Qaala Sa'ad ibn Abi Waqqaas Sa'ad ni jedhe duuba. Lammaa kaanat Uhuud guyyaan Uhuud yogguma ga'e laqiyanii Abdullah ibn Jahsh wajji walitti dhufe duris saahibaa miisaan oduma waa'ee duulaa kana orinuu Abdullah walitti dhufne jedhe duuba. Waqaala alaa tad'u Allah du'aayin gootu Rabbiin kadhattu naan jeje faqultu bala niin kadhadha een jee jedhe duuba. Fakhalownaa fi naahiyatin akkana namarraa achi baanee moggaa takka qabannee fada'uutu ani du'aayin godhe faqultu niin jee jee eenyutu amma Sa'adii jee amma faraqaan tiyya amma haya Sa'ad godhi ati ansiifin aamin jaa jee bar. Atis waan feetu godhi anis waan fedhuun kadhadhaa jedhanii bara amma. Jarri lamaan beeyte ee amma yaa amma san jiran kaa. Ee kadhu atis anis nin kadha waan kadhatan walitti hin himne beeyte atis waan feetu godhi anis waan fedhuun kadha. Ayaa marhaba. Achuma si keessa addu'aa irra buuse duuba. Yaa Rab jee duuba. Izaa laqiitu al-aduwwa yoggaan xilaata kiyyaa wajji walitti dhufe. Falaqinii rajulan yaa Rabbi naffidi nama tokko ka mushrika shadiidan ba'suhu ka lolli isaa jabaadha ka humna qabu ka irree qabu ka dhawuda kan godhu san naffidi shadiidan harduhu ka dallansuun isaa jabduu ka islaama argaa jiru way foonuma isaa nyaadhee ka jiru kana nan wakkali yaa Rabbi jee duuba. Uqaatiluhu kanin loluun wayuqaatiluni kanaan lolu booda immoo summa arzuqni zufra alayhi irra na aansi jee duuba. Jabaa san jabuma na fidi yaa Rabbi lallaafaa fi duuba. Ka islaama argaa jiru ka dhiiga dhuguu fedhu ka humna qabu san naa fidi eega duruu wal oofne anarra aansi jee duuba. Hatta aqtulahu amman ajjeesee wa akhadha salabahu xoolaqii isaa fudhadhu jee duuba. فأمن عبد الله بن آمين جاء عبد الله سعد دعائي ولي ولي دعائي ولي ولي راسه كل انجرو به آمين جاء سعد عبد الله دوبا عبد الله بن جاشي دعائي سعد آمين جاء أما فرقات زاميره آياتي هو بجي أما بس ثم قال يا جاء اللهم يا عبد جي ارزقني رجلا أكما عبد الله جيت نما جبانا سلتي يا رب جي دوبا إنهم لقي أكربان wal harkaa godhuuf teessee eegi amma. Yaa Rabbi akkuma obbo Abdalla jeetti obbo Sa'ad jeetti nama jabaa na sallati jedhuwa. Ka lola jabaatu, ka aara jabaatu. Uqaatiluhu fiika si jecha kan hin loluun. Wa yuqaatiluni ka inninis naan lolu. Summa ya'khuzuni eeganaa narra aanee na cicciree fayyajida'u anfi funyaan narraa muree gurra narraa muree kana lafa na darbee deemu. Ammoo fa'izaa laqiituka qiyaamaa yoggaan sin dhufe qultu kani qulta kaatinaan jettu fiima judi anfuka aboo funyaan maal sirraa mure aboo gurra maal sirraa mure yoggaa atinaan jettu fa'aquulu kanin siin juu yaa Rabbi. Sii jechan kun narraa muramee kun murame kan Rabbiin jiru. Akkasii yaa Rabbi na fidiya. Maal jee Sa'ad duuba? Aamiini malee wayitaatii de. Du'aayin irra deemuun daa dubeef. Anillee yaa Rabbi Abdalla jee kan naa godhi jechuu isaa yaa hin ta'u. Kuttee du'aayin kutte khalaas. Du'aayin nama Rabbii ta Khadiir laman deebu waan jenni beeytaami. Khadiir keenya kun bara kudhanuu numa deebi'a. Khadiir keenya kun nama waa kadhatu bar. Namni waa kadhatu kudhanin sitti hin deebi'u. Khadiir dursun jabaan sun laman deebu jaqaya takka si kunnaan khalaas. Faaquulu fiika wa fi rasuulik sii fi rasuula kee jechaan kaa dhabe jee ani fuuldura Rabbi dhaabbadhee akkana afaan guutuu dubbadhu. Yaa Rabbi kaanaaf fidi. Fataquulu duuba ati naan jettu sadaqta dhuga baanta ka jettee ati narraa qeebaltu akkasii na fidiya. Maaltu jira Sa'ad aaminii malee faraqaa miire kafali faraqa aamiin khalaas. Qaala Sa'ad ibn Abi Waqqaas ni jedhe duuba. Laqad kaanat da'watu Abdullah ibn Jahshi khayran min da'wati du'aa'ii Abdullah ibn Jahshi tiyyarra caalee jedhe duuba. Rabbiin tasaa qeebaleet falaqad ra'aytuhu aakhira nahaari yoggaa ganama akkana jennee egaa lola seenne guyyaa gama boodaa namuu nama ofii tooyate Abdalaniin arge jee waqad qutila ka ajjeefame. Wa mussila ka funyaanis muramee akkuma jeesanitti safeeffamee itti taphatan qaama isaa duuba. Wa inna anfahu funyaan isaatii fi gurri isaa la mu'allaqaani alaa shajaratin haadan hidhanii jarri muka fannise gurraa fi funyaan jibriitti dhawanii achi fannisan. Kaan arge jee duuba. Akkasii Abdalla milkaa'ee bakki dhaabbannee kadhanne takkuma. Ta Abdallaa Rabbi qeebalee tiyya akkasuma hafte jee duuba. Inni sanitti dhufus akka dubbiin tasaa san akkasuma jibbe inni du'aayii san duuba. Du'aayii Abdallaa sana harkaa shaare duuba. Waan ajjeese numa ajjeese beeyte. San humattuu hin lakkooyne milkiin Abdallaa sun san duraa awwaalte duuba. استجاب الله دعوة عبد الله بن جحش دعاء عبد الله لا نما معاملة ربي وجبيه كنا كنا دوبا ها معاملة يجون خنا دوبا معاملة خطير ها دعاء عبد الله بن جحش ربي نكيبلي فأكرمه بالشهادة شهادة خنيت كما أكرم بها خاله سيد الشهداء حمزة بن عبد المطلب إيسوس عبد الله بن حمزة قياسا بالكاويج فواراهما الرسول صلى الله عليه وسلم نبين كن يني أول معا إسال لمن في قبر واحد قبر تكسا ولا حمزة في سخنة دوبا عبد الله بن جحش إيسوما تافي حمزة ها ودموعه الطاهرة حالة imimmaan nabii keenya turawwii saraaha biyyee san jiirtu je biyyee awwaalu san duuba almudammakh bixuyuubi shahaada biyyee jara shahaadaa urgaa haala bareedaa kanaan milkooyte san imimmaan nabii keenyaa hajiisu nabiin akkasii Abdalla qabrii haya Abdallachi milkaa'e Abdalla ibn Jahash hajaan kun sahabaan kun waa'een isaa akkana fakkaataa jedhan duuba. Nama jabaa awwal al-islaam wa aakhir al-islaam osoo hin jijjiiramin khaatimaa Rabbi tolchee diinirra du'ee jedhan duuba. Guyyaa tokko nabii khallafuun itti dhuftee khilaafa guyyaa tokkootiif dachiin itti rakkate duuba. Amma mukhaalafaa 100 guyyaa yoo dalayne wayi nu yaachisan mukhaalafaa 100 bar nabumaan nu jidduu hin jirre malee wanni dalaynu kun wamarraa nu dhoorkisaniimi nu dhoorkisaniimi. Ma asuma jiraatee maa dalayde an isin dhoorkee maa dalayde nuun hin jiin malee dhoorkan dhoorkumaa mire. Mukhaalafaa 100 yoo dalagan nama yaachif duuba. Ta guyyaa tokkootu Abdalla duuba dallansuun Rabbi na buuti jedhanii sakaraan odoo quraanni kun bu'uu baate ni dhuma jirri kun duuba gaggaba duuba. Abdalla ibn Jahsh akkana fakkaataa jedhan duuba boo mee katti aanus kaa yoo Rabbi fedhe itti aana subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Dubbii Abdallaa kanarra dubbii biroo ida'uun hin taatu duuba. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. عملت صحابان أدونسا jiruu teenya wajji hoggaa walii fidanii mazzanan waan nama rifachiisu duuba. Rijaalun aamanuu billaahi wa saddaqul mursaliin jedhiin kanneen duuba. Rijaalun hawla rasuul jedhe. Warra gartee naannoo nabii jiru sallallahu alaihi wasallam. Warra nabi Muhammad qaraasise iimaana ni obaase zaahira ni tolche bakka waan akkanaa waan agarre duuba. Tolchuma rabbiiti. Madrasaa nabi Muhammad sanirraa bayan duuba dilli amaanaa kun dilli jaynaa kun dilli kan rabbi sodaatu kun. Takkaa san booda duniyaa waan akkanaa baasun dandeenyu duniyaan nama shawwadaadha buufti malee san booda. Af minshaar fuudhaa jaa yoo jedhan namni nurra qabu hin jiru. Tokkichumallee amaanaa qabu fidaa yoo jedhan nama rakkisa duuba. Osoo wanni ittiin filaman amaanaa taate osoo wanni ittiin filaman parsantiin wanni namarraa filamu maal jedhaniin foormi moo maal? Wanni guutuun namarraa eegamu silaa biiteenyetti amaanaa haa ta'u ta'e dhugaa dubbatuu haa ta'u ta'e namni tokko hin bahu bar nam tokkos dalagaan argu bar. Tokko argu ni fashala. Ba'anii bakka bobbaa jiranii bar loluman eeganiin malee. Achumatti cibaniituma silaa dachii irraa Rabbiiti achuma du'aayii godhanii kun aamin jee dubbiin akkasi qeebalamte dubbiin dubbii Rabbiiti. Gandumatti.